اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. ترك أمته على الشريعة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسنته إلى يوم الدين. أما بعد، الثبات على الدين والطاعة. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. Obboleeyyan keenya, ummata keenya, Rabbi haa sodaannu. Rabbi sodaachuun duniyaa irratti farajata. فاتقوا الله عباد الله. Yaa gabroota Rabbii, Rabbii keessan sodaadhaa. Bakka deemtanitti, bakka sossootanitti, bakka jiraattan hundatti Rabbi haa sodaannu. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa warra Rabbitti amantan، islaaminaa ka Rabbiin isiniif kennu, ni'imaa amantiitiin ka Rabbii isin qananiise, cibaadaa Rabbii keessa ka jirtan, sodaa Rabbii sinqii heddummeeyfadhaa. Soda sinqii dhiiraa dhalaan qabne, jaarsaa dargaggeessa tan qabne, dhiiraa dubartii tan qabne, sinqii sodaa Rabbii haa sinqeeyfannu. Karaan nuti itti yaanu fagoodha. Bakki itti gallu bakka humnaati, bakka yoo sodaa Rabbii qabaatte malee namni si keessummeessu hin jirre. Sodaan Rabbii xiqqeenyarraa nama baafti. Rabbi sodaachuun rahmata Rabbii akka harkatan nama taasifti. Bakka sossootan hundatti, iddoo jirtan cufatti Rabbi haa sodaannu. Rabbi sodaadhaa. أيها المسلمون عباد الله، obboleeyyan keenya، قد امتن الله علينا بنعمة الإسلام والإيمان. Namni muslimaa qananii guddoo keessa jira. Namni Rabbiin amantii islaamaa kanneef ni'imaa guddoo harkaa qaba. Ni'imaa lafa buutu hin cabne, ni'imaa hin hatamne, ni'imaa diinni sirraan fudhanne. وهي الإيمان بالله عز وجل. Rabbitti amanuu keeti, addunyaarra waa xiqqoon jiraadhaa beekuu keeti, amnaan deemaa jiraa beekuu keeti, fuula Rabbii dhaabbachuu teenya, qullaa khashiifa kan kophee kafan hin qabne. فيسألهم الله تعالى. Rabbiin oltee makhluuqa hunda ni gaafata: hangam takka jiraatte umriidhaan? Mana duniyaa kan keessummaa san hangam takka turte? Caayaa duniyaa san jala hangam takka turte? Maal goote hangas keessatti jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaafata. Namni Rabbiin islaaminaa isaa kenne deebisaa laaftuu harkata. Deebisaa duniyaa irratti sabaataan irra ture, deebisaa duniyaa irratti barate, qaamaa qalbii isaatiin ka fudhate, kan aadaa godhatee kunuunfate, waan bare irratti waan kuteef. Shahaadaa jabeeyfatee waan deemeef, islaaminaa miila isaa irratti jabeeyfatee waan deemeef, sabaata duniyaa waan harkateef, Rabbi bakka sanis sabaata kanneefi duniyaa irraa waan galcheef, deebisaa bareedduu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kenna. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. رب العزام مؤمن توتا دبته، نما إيمان قبو، نما كلمة بريدو شهادة هركا قبو، خان الرت تتافتي الرت سبچورا في يالي قرته، خربين الرت غرغاري ميلسا الرت قد جبيسي، خربين قلبي سا سبات إساف خن. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. سبان دب النخن سباتا إيمانا في عقيدة راخو، خان كلمة شهادات قد جبات، خغرغار ربي ولينجروا. يثبت الله الذين آمنوا، ورين إيمانك أبو ربي سبات خنافج، مر إيمانك أبو ور ربي إيمانا قننيسي إسلامنا خنفي تعالى في سيف ربي خنا را سبات إساني خنج. دين الرتي أكجباتا، دين الرتي أكجنينة، عبادة الرتي أكترا، هنگا ثاني تبودا جيسوت، كلمة شهادة رتي أكجلن، رب العزان غرغاري سبات إساني خننج. مالف سبات أركت إساني كلمة جبدو قبت، كلمة سبات قبدو قبتا، غارة جيغون دندين، غارة كلنسي سوسوفني، هاوي قدو ربي اتهداه، قصات سرت هندرابتو، قاملي في حوي ربي اتلابتو، قومشني دنيا تنرى كنوس ساتجاجلو. كلمة طيبة إساني قبتي تناف ربي سبات إساني خن، سبان دراخ ربي سيخن. كلمة شهادة رت سبتشونا، كلمة لا إله إلا الله جبيسونا. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. ربي سبحانه وتعالى كلمة دبته، إيمان كلمة شهادة دقات قبم دبته، إيمان كلمة صصبا في خجبات فكيفمه اتيان سيدبته. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. الدنيا رتي نمني شهادة جو، نمني أمنتي إسلام ربي سافخني، كلمة ربي شهادة اتقبتني ربي اتبرنتن خيستي وسلامجي. Gosti takka gosa yeroo hunda kalimaa laa ilaaha illallah jabeessitee qabattee irratti infattee Rabbi wajji wa'ada seenaa deemtu sani. Laa ilaaha illallah jechi jiru kun wa'ada Rabbi wajjit yeroo hunda haarayoomsaa deemta. Jahannam jannata jijjiira, jallina qaceellotti jijjiirti kalimaan kun, maasiyaadha tooba jijjiirti, yaada furmaata jijjiirti, dadhabbii gammachuu jijjiirti, aqiidaa laaffatte jabeessiti, haada futtee walitti hiiti, obboleessa wal wallaale walitti guduunfiti, hawaasa diigame jaarti, jiruuf jireenya bade tolchiti. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. كلمة توحيدة تكسيس أكا مخميري توليت بشانو باسي أبان بريتشي كنوسي مخميرسا توليت ميرا قفامت هدسا قد فقاتي جباتيت. Hidda qofaa miti, baallisaa bareedee ilillii baaseeti. San qofaa miti, daraaree firii dhalee gumaachee nama sooreeti. Shahaadan kalimaan iimaanaa ta islaaminaa tan isin harkaa qabdan kun akkana yeroo hunda oomisha shahaadaa isin irraa burqa. Hiddi isaatti saratti dhaabbata. Kalimaan shahaadaa lakkuma jabaattuuni amrii duniyaa irratti sii fi duniyaa waan ta'e Rabbi si qaraasisa. Haqiiqaan duniyaa sii galaa deemti. Manni duniyaa kun mana imimmaanii, mana hiraar, mana yaadaa, mana gaddaa gammachuun keessatti wal tareeffatu. Mana keessa sabaanni waa takka si harkatti sabachuun hin dandeenye, mana jijjiirama qabu tahuun nama shahaadaan isaa, iimaanni isaa, laa ilaaha illallaan isaa biratti jabaatteetu beekuu danda'a. Isa sani namni duniyaarra yogguu deemu bareedu ka shajaratin xayyiba, mayra firiinsaa mi'ooytu, mayra firiinsaa tolte. Arraatarraa wanni bahu firii shahaadaati. Wanni harki dalagu firii iimaanaati. Miilli kee kan deemu firii iimaanaati oomisha. Dalagaan ati dalaydu, sammuun ati itti yaaddu, cilmiin ati barattu, ibaadaan ati gootu oomisha shahaadaa saniiti. Raasan maala toohidaati. Aqiidaan tee jiraannaan salaatuu dandeessi. Shahaadaan si bira jiraannaan Rabbi sodaachuu dandeessi. Nama sani namni iimaanni isaa jaba'aa, nama laa ilaaha illallah jabeeffate. Ibliisni ibaadaa irratti numa duula. Ibliisni ibaadaa nama harkaa buusuuf qabsoo cimtuu osuma godhu, qabsoon akka inni laa ilaaha illallaatti godhu hin jiru. Kalimaa sabaataa waan taateef, yoo kalimaan sun sossoote malee namticha sossoosuu hin danda'u. Yoo kalimaan san qalbii keessaa laaffatte malee diin irraa si laaffisuu hin danda'u. Ibaadaa irraa si deebisuu hin danda'u. Haraamitti si naquu hin danda'u yoo shahaadaan sun laaffatte. Yoo haalli Rabbi si hidhu san guduunfaan san laaffatte qofa karaa harka si darbee si kuffisuu dandaya. Fuula ati itti deebitetti si harkachuu dandaya. Yoo laa ilaaha illallaan gumaata kee taate, yeroo hunda haarayoomsa kee yoo taate, chaarjii ganamaa fi galgalaa yoo taate, kalimaan sabaataa yoo si bira jiraatte sabachuu dandeessa. من وسائل الثبات الكبرى قول لا إله إلا الله، هي كلمة الإفلاح، كلمة ملكيتي. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا جنبين صلى الله عليه وآله وسلم. لما لا إله إلا الله جبيسه هد جبات قده، bishaan shahaadaa kana obaasee, bishaan bareedaa obaasee akka magartu taasisee, cilmiidhaan akka magartu godhee, toohida aqiidaa bareedduun akka magartu godhee, saahiba gaggaariin akka magartu taasise, Quraana dubbisuun, Rabbal izzaan kalimaa isaa tasan tan ilaa Rabbitti guyyaa ajallisaa gahee isa geessitu godha jechuudha. كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Yoo rafu hirriiba tolchaa, maleeykaatu isa tiissa. Yoo bobbahu bobba tolchaa, arraata isaat tiissa. Yoo dubbatu arraata gaarii dubbata. Yoo kennu kennaa bareecha. Yoo yaadu yaada isaa gaarii yaada. Yoo iftiisu naamusa isaa, amantii isaa irratti iffata. Yeroo hunda oomishni shahaadaa kun firii magarsaa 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 jiraata. Hin dadhabuu, hin ifatu, kufee lafatti hin hafu. Yoo dogoggores dafeeti deebi'a. Yoo laaffates dafee lafaa ka'a. Waan isatti bu'ee if beeka. Sabaata dhabuusaa yaadatee dafee karaa isaatti deebi'a. Kalimaa sabaataarraa, waan ilmi namaa diin ittiin itti jabaaturraa, kalimaa shahaadaa yeroo hunda jabeessuudha. Isii tanaani ka duniyaan tun dhaabbattu. Duniyaan waa lamaan dhaabbatti yookaan ni baddi. Takka laa ilaaha illallaan duniyaa tanarra jiraachuudha. Lama kitaabni isaa duniyaarra jiraachuudha, Furqaan jiraachuudha. Gaafa laa ilaaha illallaan nama keessaa malee lafarraa badde, gaafa Furqaan waraqaa irratti waraqaa malee fuudhame, qiyaamaatti hagarriitu afuufama. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkasin nuu himan. Tanaaf kalimaa guddoo namni osoo diinni kee beekee diinaan sirraa fudhatu, islaaminaa bu'uura kalimaa kan taate san sabaata ka Rabbiin itti namaa kennu isiisani. Na'am, innakum ayyuha almuslimuuna, obboleeyyan keenya, قد امتن الله عليكم بهذا الدين وبهذه الكلمة. رب ديني في كلمة خنان سنرت تلو جرا جبيس ورباچسا أركتن دجيرمني دنياخن نما غريتي تبا فكاتا، نما غريتي قشنا سيها، osoo inni yaadin, osoo inni beeyne, islaaminaan akkanaan niga bishaaniitti nama hedduu fudhachaa jira. Arkitanii dhageessu duniyaa tana galgalaa ganamatti waan ta'u, wacada nabiin seenee arkitanii dhageessu. Wallaahi, nabiin sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan: ليدخلن هذا الأمر بيت مدر ولا وبر. Osoo manni tokko, manni jallaa diriiraa, fooqii fi daasni barandaa manni osoo nafne, masaraa fi goojjoon osoo nafne, Rabbi islaaminaa tanatti naquuf ta'a. بعز عزيز أو بذل ذليل، عزا يعزه الله به. ربي سبحانه وتعالى أسمتك جبه، أسمتك الحمد لله جيت جمدوه. ربي منا أبان إفراق من قمن هنده dhiibatee seenuu jiraata osoo goojjoon jalloo diruutuun hin hafne jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Na'am, qad intashara al-islaamu fi ka'si al-aalam. Dhugaan iddoolee dur waggaa afur afuriin aadaa hawaasa addunyaa walitti fidanii jallinaa fi gumaacha hamaa walii gumaachan, Rabbi qilleensa isaanii san qabee, Rabbi qilleensa jallinaa ka walirraa raabsatan san harkaa fashaleessee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, waan isaan ni fuuna jaaniitti gammadan osoo waan takkittiisan dur farshoo dhuganitti hawwanuu, arra guyyaa guyyaan namni kumaatama masjida seenee gabbahee meedatti taphatee ol deebi'ee salaata salaataa jira. Na'am, qad intashara al-islaamu. Islaaminaan goojjoo jalloo diriirtuu hundani seenti kajuusan arra yeroo ammaa bakka ilmi namaatti hin yaadin hunda seentee, qilleensa islaaminaa jalatti jawwiin islaaminaan qabame, ka farshoon keessa hin jirre, ka waltumuun hin jirre, ka sakraananii wal ajjeesuun keessa hin jirre keessa hawaasni garagaraa walin dhufee sagantaa isaanii san gaggeessaa jira, ka wachirraa ba'ee sujuudaa fi salaata qabu. Na'am, إن هذه الإسلام لها ثبات. دين كن ثباتا سات سرت الأبتة قبارا دمينسا الله تيجا أمنتي نمني فيلين متفنومتي أمنتي أبان فيلنا اختيار سينو خربنا ما انفل خنمت قلينا مرة رب الدقومتي. أتي الشهادة قبلنا مسين سدين لا إله إلا الله قبلنا رب التهدان. إسلامنا دين ربي، دين ربي رب العزة هي ربانية. أكامنتي برا قصدت شنيتي بيتي لفتي لامتي بك فيتي وديمت ربانية دجي فيت الرواجرات ربي التهدان. غند خيسني قلتي راچتين ديمتو سبب وهي التهدامتي نما قبر سرن دبرت، نما سجود رن دبرت، جدار دنگچو رن دبرت، ساتي سرت لا إله إلا الله انتهدمتتن متانسي رحمن التهدان. هي العروة الوثقى التي لا انفصام لها. دمي هم نجبدو جنن ننقمني هذا رب التنمى جيسو غجان سنس إسيسن. إن الدين عند الله الإسلام. الثبات على الدين واجب شرعي. دين الرسبتشون إسلامنا خيستي دركما أمنتاتي. أبان نمني إيمان قبو meeshaan tokko hogguu kunuunfatan, wanni tokko hogguu harkatan tiisuu barbaada, eeggachuu barbaada, facaasanii irra deemuun barbaachisu. Yogguu sadarkaa salaataa dhufte shahaadaa eeggatta. Shahaadaa tee ni tiinfatta. Hogguu baaba salaataa biroo ol kuttee sunnaa salaatuu jalqabde fardii keetirra ni sabatta. Islaaminaa tana keessatti imaanni kee dhuman qabu numa deema. Hattaa yantahi amma Rabbitti si geessee galtitee shahaadaa irratti taatu jechuudha. Imaana irraa namni hin quufu. Bakka itti dhaabbatu asittiin xumuraan qabu. Baharuu hiitii ni dhaabbata malee hin dhaabbatu. إنها الطريق المستقيم التي يصلك إلى الله عز وجل. خرارة ديمسة jiruuf jireenya sochiidha malee teessumaa miti. Sabaata malee facaasuu miti. Ciniinnachuudha malee raahaa miti. Isbaaltii bareedduurra firaasha gaarii irra deemteetii miti. Nama Rabbiin laaffiseefiif laaftu. Meeshaa Rabbiiti, meeshaan Rabbii qaali abbaa sossoohee harkata. Alaa inna silacata Allaahi ghaaliya. Alaa inna silacata Allaahi hiya aljanna. Jannata bakkitti deemtu. Goojjoo duniyaatii miti. Fooqii Finfinneetii miti. Dachii biyya beektu tan addunyaa irratti fooqi jedhanii himan tanaa miti. Maa laa aynun ra'at walaa udunun sami'at walaa khaxara alaa qalbii bashar. Jannata bakkee ati itti deemtu. Mana raahaa duniyaa gadda duniyaa hunda si irraanfachiisu. Mana waan ati asitti taate hunda si dagachiisu. Mana jazaan irraa keessatti galu. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. بما صبروا دبين. وجزاهم بما صبروا. وبس بربادي سبات بربادي چنينة فيتي حيان دنيا غرغلا جنة رابونا دف بني ادو قباني اووا دچينس نيغوغويدي بيين ستي ازورمتي قلبي نماتس ججيرمتي نمني سيار ربس ستيس بوملا حواسني والددبو ملا إبليسنيس دلغان ساواسا خيسا yeroo bonni tahee dachiin goggoytu qalbiin namaatiis asirraa waan kalaqamteef yoo diiniin sabatte malee jibbannaa fi jaalalti yeroo tana harkaa nama harkaa wal dhooyti. Tiisuu barbaachisa. Kabajaa obboleessa keetii tiisuu barbaachisa. Salaata kee fajrii tiisuu barbaachisa. Waa hedduu jira. Ibliisni lafa guutu. Ibliisni miila lamaan deemu guutu. Izaaban qabu. Wanni si jallisu izaaban qabu. Warri jijjiiramaan imaana keessan cimsaa dhuftan alaykum assabaatu ala addiin. Osuma akkanaa tana keessa yeroo jijjiiramaa keessatti sabaata harkachaa oguu deemtu sabachuu si barbaachisa. Yaa warra salaannitti urgaawee salaata harkaa qabdan alaykum bithabaat. Jabeeffadhaa, sunnaatti dabaladhaa, Rabbi irratti kadhadhaa. Yaa warra Rabbiin waa kannee fi arjummaa waliin kanneef jabeessa. Meeshaan meeshaa Rabbiiti. Arrani asii harka jira boru fuudhamuu danda'a. Rabbi irratti kadhattee jiraatta. Warri toohinni isaanii dhaba rakkoo gadda akkatti hin mul'anne toohinni aqiidaan gootu. Yaa habbazaa waa toltee rahaa keessa sii jira. Aqiidaan toohidaa hogguu sii jabaatte rakkoo duniyaa sitti akka hin mul'anne gooti. Gadda keessa jirtu si irraanfachiisti. Yeroo hunda waan duniyaarra gurguddoota nama kaanitti mataa murtu si biratti laaftuu gooti. Bakka itti deemtu si mul'ata. Rabbii si wajjin jiruutu guddina isaa si biratti dhageeffama. Alaykum bissabaat. Yaa warra Quraanaa, yaa warra darsii jalqabdan sabaata Rabbi isiniif kenna. Jabaadha. Islaaminaa tiisuu jechuun diinfii tiisuu jechuun jijjiirama gannaa fi bona hayaata guyyaa guyyaan namaa deemu kana tasgabbaawanii suuta jedhanii sabbaranii sossoosuudha. Utaalanii hallayyaa seenuu miti. Gammadanii daangaarraa bahuu miti. Gaddanii ablee gaddaatiin guyyuu if gorra'uu miti. Dhaabbatanii Rabbal Caalamiinni akka jiru hubatanii shahaadaa kalimaa jabeessuun. Amniti sinqii akkitti namaa laaffattu. Kalimaan toohidaa akkitti si harkaan baane akkitti taatu. Akkitti Rabbi namaaf kennu. Akkitti Rabbi nama biratti jabeessu. Abbaan yogguu sossohee Rabbal Izzaan abbaa gargaarsaati. اهدنا الصراط إياك نعبد وإياك نستعين دبين. Rabbi siin gabbara, cibaadaafiin filadhe, si gabbaruu irrattiin jira, fedhiin qaba. Yaa Rabbii kiyya, cibaadaa teetiin hawwa, immoo na gargaari jetteetitti himatta. Cibaadaa ati seennaan gargaarsi kasaa si bira jira. Iyyaaka nacbudu ati jennaan wa iyyaaka nastaciinu itti dhiyaata, itti aana. Siin gabbaraa, na gargaari jechu dubbiin keessa jirtu. Eegas booda siraaxa almustaqiima sabaata naa kenniidha. Karaa diriiraa irra deemnu kanarraa yaa Rabbi nammaysin jettee Rabbii kee yeroo hundatti kadhachuudha. Inna haadha addiina hiya sabaatu ala siraaxi almustaqiim. Diin Islaamaa jechuun siraaxa, karaa diriiraa, daandii Rabbiin nabitti kanneen nuuf erge kanarratti sabachuudhaatu diini. Walaan walii miti, walaan waliidhaa miti, bakka Rabbiin itti si bare si dhabuu miti, taqwaa duraan qabdu hir'isuu miti, sochii Rabbiif gootu hanqisuu miti. Jijjiirrachaa gaafa zamanni jijjiiramee hayaanni sharafame, Rabbii kee qabattee if dura isa dura jijjiirama san dura guddachaa deemtee Rabbii keetitti yoo harka maratte sabaat argachuu dandeessa jechuudha. Kanaaf Rabbiin dandeettii qabu, Rabbiin beekumsa qabu, Rabbiin nuus keessa beeku, ka keessa keenyaas beeku, qalbii teenya sabaata diin irratti Rabbi nuuf haa kennu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. بل ينكين والنيرو هندا اتتتافني برباني akkanu harkaa bahuun taanes hawwinee jala deemnu sodaa Rabbiiti. Namni sodaa Rabbii hogguu tiisu hogguu sabrii fi sabaata qaba. Laal, duniyaan tun haqiiqaasii keessatti namni tokkichaan dhaabbatu, ati tokkichaan kun addunyaa tanaa wajji, koonii kana wajji walqixa. Yoo koonii kana guutuu qoradheetiin baradha jee, namni tokko nama tokko qorachuu isaatii wajji walqixa. Mataan tokkichaan, sammuun takkittiin tun qoftiin duniyaa tanaa wajji, koonii kana wajji baadhachuu danda'uu sitti walqixa. Tanaaf rimootiin namaatu yeroo hunda waa hedduu garagaggalchuu dandeessa. Nafsiyaatu nama keessa jira, qalbiitu nama keessa jira. Qalbiin maleeykatti Rabbitti hidhaa, nafsiyaan Ibliisitti fedhitti hidhaa. Meeshaan waan kana addaan eegu, akka nafseen naman karree, akka shubahaataa fi shahawaan namni kun wanni nama godhu, wanni Rabbiinis akkasii kennu, akka namaaf kennu yeroo hunda kadhatan, sabaatul qalbi aladdiin, Rabbi qalbii diin irratti sabachiisuudha. Qalbii jechuun gara gaggalti. Yoo isin sabatte malee namni sabachuu hin danda'u. Ni salaataa, ni lakkisa, Rabbi sodaataa, ni cabsa. Dhageessee kheyri dalagaa, sharritti yaansa. Yoo qalbiin sabaata qabaattee diin Rabbiin sabaataa isaaf kan dhaabbatee yoo laal, haraami moo halaal, na baasti moo nan baastu, Rabbi jaalata moo hin jaalatu, lakkii har'a yoo badde boru hiikkatti, lakkii akkanin taatu, lakkii yaa nafsee taaye, hiraariin waan fiddu hin qabdu, wanni Rabbi duubaa ta'u hin jiru, wanni Rabbiin fedhe sirraa naftu. Yoo Quraana kana qaraasisaa jiraatte, qalbiin oomishamaa yoo deemte, ruuhiin Rabbitti nama hidhaata. Yookaan. Osuma taarraatis guyyaa guutuu kunuunsitee nafseen shahawaa wajjin fedhi hogguu feete hulaa shahawaan namaa banti. Fedhii namaa banti. Hogguu feete shubahaata namaa banti. Irra guddaan wanni sabaata nama dhoorkuu ashubahaatu washahawaatu fedhii nafseetii fi shubahaata waan namatti wal fakkaate. Waan namatti wal fakkaate yoo beekaa taate bantee dubbista gaafa duriin qareen hin dalaytu. As fuutee yoo sharafte malee harfii waraqaarra jirtu hin dalaytu. Uffanni sirraa hin dalagu. Yoo hojii jijjiirame malee imaamaa fi koofiyaan hin dalaytu. Yoo nama beeku taate hangi wayyaalaa bantu si jalaa dubbata kitaabni. Dhageeffattu siif gala. Bantu ni dubbata. Qaraasiftullee wayya. Barattullee siif wayya. Sabaata kee tiisaa jiraatta. Yoo nama hin beeyne taate nama akkasii harkaan baane meeshaan kun naggada guddaa maallaqaaf ganamuu bobbaatu kumatti bobbaatu qalbii tee bakka isin bobbaatee galtu tiisuu irratti bobbahu si barbaachisa. Yoo nama hin beeyne taate ni dhageeffatta. Dhageettii san gurra qalbii qaawuun dhageeffattee irraa fayyadamta. Afaan keetiin dhageeffatta. Nama beeku saahibda. Nama beeku wajji jiraatta ka kheyri irraa dhageessu. Haada keessaa fi isa jidduu cimsita. Ni gaafatta fasaaluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lam. Adda hubat shubahaata keessaa tanaa ni baata. Shahawaata immoo fedhii nafseedha. Duniyaa tanarra wanni halaalis guutu tan haraamis guutu. Inumaa haraamiiturra guutu. Nafseen osoo deemtu halaal si jibbiti. Waan rabbi sii halaal godhe gammachuu gatiitti hin kennitu. Namni hogguu jallate nafsee yogguu nama badde waan haraam halaal irra jaalatti. Intala mana jirturra jaartii manaarra jaartii alaa intala alaatirra hawwiti. Fedhiin nafsee arraa ilma namaa kana hunda illaa man rahima rabbuhu nama rabbi rahmata godheef malee harka isaa irratti galtee mana isaa achumaa banatee magaalaa khasaaraa bitachuu irra hedduun warra silkii gurguddoo harkaa qabu sante. Addunyaan tun akkas taate hogguu sabaata dhabe namni karaa jallaa san osuma salaatuu osuma masjida numa dhaquu osuma nama islaamaa fakkaatu bakka hin taane mul'ata akka hin taane ta'a. Kana hundarraa wanni nama ittisu as-sabru was-sabaatu ala diin. Qabxii ijoo fi bu'uura taate sabrii fi obsaa fi sabaata barbaachisa. Tasgabboo itti ilaaluu barbaachisa. Laa barbaachisa. Rabbi jaalata. Waan hin ammatti jirra jiru ka sheexaaniin harka abadan lakki itti jabaachuun qaba. Darsii jalqabdanii jirtu itti jabaachuu barbaachisa. Jaartiin jaarsaa hogguu qaceelte jabaachuu barbaachisa. Abbaan ilmaa hogguu qaceele irra jabaachuu cimsiifachuu barbaachisa. Hogguu masjiidatti faantitee miilli kee deddeebuu seentuma irra jabaachuu barbaachisa. Rasuul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waan kana hundatti milkooytee ittiin harkattu guyyaa tokko hime alayhi salaatu wassalaami abbaan ergaa farajataa himu sun waan ilma namaa fayyadu katakkaan lakkisin sun hime waa sadi. Alaa adullukum alaa maa yamuhu llaahu bihinna alkhaxaaya wayarfacu bikum addarajaat. Mee waa takka isinii himuu tayyo waan san hojjettan ittiin gatii horka arattan ittiin gatii hirkattan itti guddattan waan barbaaddan ittiin harkattan kattiin sabattan ka rabbiin itti isin gargaaru mee isinii himuu waan yoo isii san dalaydan dilii isinirraa harcaasu dilii akka bishaanan cabbii ittiin ta'e isinirraa dhiixu akka muka baalarraa harcee dilii ta'e isinirraa harcaaf ta isin bareechitu ta dilii diileet namarraa gootu mee isinii himuu je'ee gaaf tokko saxaabota gaafa. Qaaluu balaa yaa rasuulallah ee jedhanii. قال صلى الله عليه وسلم إسباغ الوضوء مع المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة. قال وذلكم الرباط وذلكم الرباط. نعم والله صدق رسول الله. إيه جنان قبطي سدي همي قبطي سدي. Laafaa fakkaata malee nama Rabbi laaffiseefiif laafa malee nama kaanitti ulfaata. Wudu'a heddummeessuu, xaaharaan deemuu aadaa godhadhaa jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama xaaharatee deemu yeroo hunda sheeyxaanni waraana isaatiin dhahuu hin danda'u. Sii zikriitti dabalate, maashaa Allah. Hogguu bobbaatu, hogguu karaa dheeraa deemu, hogguu deemtu, hogguma silaa Rabbi sii laaffise wudu'a guutuu bareedaa wudu'attee jiraachuu filachuun meeshaa sabaatarra si gargaaru, meeshaa sheeyxaana diinaa sirraa harcaasurraa tokko jira. Hogguu wudu'attus wudu'a bareedaa wudu'achuu qabbanaa jira, maarree jira, darsaa dabbuuqa nafseen deemtuun kana dhiisteeta. Tokko wudu'a. Inni lammaffaa wakasratul khuxaa ilal masaajid. Masjida deebii heddummeessu, gala deebita, ni deemta, ni dhayxa, ni galta, ni deem, deebii heddummeessu masjida faanatee tana. Wallaahi wanaktubu alaa athaarihim, eega guyyaa dura salaata jalqabdee masjida dhufuu jalqabdee masjida irraa deemuu eegalterra faantitee takka galmeeffamtee teessi galmeerra. Rabbi faanatee san isiniifin kataba. Jechaa fi sadaqaa fi hojii qofaa miti. Aasaara Rabbi namaaf kataba, biyyee hanga ati irra jette taragaa sii baatu san. Qabxiin sadaffaa masjida keessa teessee salaata irraa salaata eeggachuudha jira. Yeroo darsii qaraatu, yeroo masjida keessa galgala teessu, yeroo Rabbi sii laaffise xiqqishoo teessee salaata irraa salaata eeggattu. Meeshaan sabaataan ittiin horatan kan ittiin milkaawan sani. Meeshaalee sabaatarra nama gargaaru Rabbi kadhachuudha. Ilmii jabeessuudha. Jama'a salaatuu jabeessuudha. Hogguu shayxaanni takkaa nafseen waa sitti hasaaste kara furmaata Rabbiin jaalatuu barbaaddachuudha. Immaa gaafachuudha. Wa immaa nafsee dhorkuudha. Wa immaa sabrii jabeessuudhaan jechuu. Rabbi sabaataa fi sabrii nu haa kennu. Jijjiirama duniyaa irra deemu keessatti qilleensa bakka hundaa Rabbi nun taayasin. Ibaadaa teenya irratti, salaata irratti sabaata nu haa kennu. Ilmii irratti sabaata Rabbi nu haa kennu. Diin irratti sabaata Rabbi nu haa kennu. Jabaadhaa dargaggoonni, shamarran, jabaadhaa. Hireen duniyaa, wallaahi, mustaqballi keessan diini. Mustaqballi keessan, farajanni keessan, furmaanni fuulduraa islaaminaa waliin ta'a iznii Rabbiiti. Hafinsan qabu kuni mustahiila yoo hafe waan hafinsa qabu al mustaqballi haadha diin. Ergaa Nabii guyyaa guyyaan harkaa jira. Jabaadha. Kabajaan keenya, ulfaatinni jireenyi fooyya'uun hundi islaaminaa ta'e bareechitee qabattee irra sabachuu qofaan si harkata. Yookaan kufteetuma gangalattaa, yookaan ni kaatanii kufte, yookaan ni kaatanii kuftan. Jireenyinis bara kan qabu, jiruunis bara kan qabdu, riskiin bara kan qabdu akka ta'u namuu ni beeka. Waan Quraana kownii kanarraa qaraane hedduu agartanii jirtu waan ta'eef. Kanaafuu sabaata Rabbi nu haa kennu. Dandeettii isaatiin Rabbi diin irratti sabaata nu haa kennu. Rabbi hamtuu nurraa haa qabu. Sharrii Rabbi nurraa haa qabu. عباد الله، صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين. فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم، وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما.